Guma gootni gumaanyatu gumaye guma basamale ani laminganu gumaye demba damale gumaye oh gumaye kawal rayau gumaye borkanab jalaka Nimal tudu fare gumaye yondu bade saka gumaye oh gumaye marani gumaye te pararasani dur shirani gumaye gargar nubasani gumaye Guma o sofira kamnu gumaye kawanin kamne hinjiranu yomu gumaye alaga marfamne sablam mafa tane gumaye kai wallo kankana almarihan kota falmachuya kankana wallo kankana almarihan kota falmachuya kankana gerro kankana almarihan kota falmachuya kankana wallo kankana almarihan kota falmachuya kankana sanina saname almarihan kota falmachuya kankana sanina lizare almarihan kota falmachuya kankana biya kenya rati almarihan kota falmachuya kankana sabam mitanare almarihan kota falmachuya kankana sanina pawato almarihan kota falmachuya kankana sanni wakituda almarihan kota falmachuya kankana kabalai zalake almarihan kota falmachuya kankana wallo noramyaga almarihan kota falmachuya ayai wallo baretuma sanjina ligangul kami gaboman maradu wadabrai sonu nimani afani tiada nyabai lesani hartuma yakori illedu guru onnenya namale ulafa guru alagan samu solu mujuru isoye hidawe tafaya kamise adegar adagar bolsa hidase mana atoko alkogar arbase kankana wayu bisankora almarihan kota falmachuya kankana echu warababo almarihan kota falmachuya kankana borana bibano almarihan kota falmachuya kankana ilura yakobo almarihan kota falmachuya kankana ilmano ramoda almarihan kota falmachuya kankana borana varetu almarihan kota falmachuya kankana naromiya taka almarihan kota falmachuya kankana biyala mantatu almarihan kota falmachuya lakipa gadina sarana mugabai kankano rondia lomba balese ragar garbe ya pasarati sabdama fate lo
Gimbii, Laga, Arsiba, Ekeessa, Boorana, Guutii, Karrayyuu, Dhageessa, Ilaalu, Ilbaha, Iyyaa'ee, Labsaa, Harargee, Jimmaa, Ilu'aa, Baaburaa, Shawaa fi Neetii, Matakkal, Ambaraa, Hukumaa, Hundeessaa, Hiikoo, Hadaraa, Hukumaa, Hundeessaa, Hiikoo, Hadaraa, harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii akkam nagaa jirtanii fayyaa keessan jechaanis kanis wajjin turuu Riyaal Bashir sagantaan kennaa guyyaadhaa keessummaa tokko qabadheetiin dhiyaadhe keessummaan keenyas nama sooshaal miidiyaa hawaasummaa irratti beekamuu fi akkasuma mootuu tarii namoonni hedduun kan beekan ta'a mee eenyu jennee keessummaa keenya kanarraa qabanneetiin dhufne milluun billana yookiin immoo miilana maal fakkaatti eessaaf deemti Oromiyaa keessa immoo naannoo kam keessa Gingilchaan har'aa kun maal fakkaata kan jedhu waliin turtii gaarii isiniin jedhe harka fuunee mee isinis har'a istiidiyoo keenyatti dhuftanii akkasuma maqaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaatiin bakka istiidiyoo keenya kanatti argamtan isin jedhe. Hayyee galatoomaa Booree Arkeeyaa asitti nuuf teettanii dubbisanii nuuf yeroo geessaniif galatoomaa isin jedhe. Mee sagantaan keenya guyyaa har'aa haaluma beekamuun billuu miilana yookiin ammoo eessaaf deemna laata kan jedhullee kan har'a karaa Finfinnee geenyee jira fakkaata. Finfinnee irraa imalli keenya eessa kan jedhullee walumaan kompaasii kan kaayannu ta'a. Tariitii mee hawaasni keenya kan isin hin beekne jiraachuu danda'a. Mee hawaasa keenyaan wal baraa. Okay. Ani duraan dursee hawaasa biyyaan wal baruu maqaan kiyya Sabaayif Burqamaa jedhama. Dhalataa aanaa Dodolaati. Amma baqattummaadhaan biyya kana jiraadha. Akkasii yaa poolisiin. Okay, mee Sabaayif yookiin ammoo barsiisaa Sabaayif jenneetiin isin waamna. Maqaan kunillee ammoo ergifattanii osoo hin taane kennama yookiin ammoo hojii keessaniin isinii kenname. Barsiisaa Sabaayif jechuudhaan beekamtanii hawaasni keenya hedduun isin beeku. Mee hadda imalli keenya garam fakkaata? Mee eessatti imalaa jirra? Mee dursa kana isin nu bana? Imalli keenya har'aa garuma biyya teenya Oromiyaa dachee Oromiyaati. Asirraa yaadaanis qaamaanis imaluu baannu yaadaan garas imaluutti jirra. Kanaafuu waan biyya keenya keessatti ta'aa jiru akka Oromiyaattis akka Godinaattis akka Aanaattis waan gurri waan tokko tokko nu dhaga'uuf suma kanarratti dhaamsa akka dhalataa biyya tokkotti akka dhalataa ilma Oromoo tokkotti waliif dabarsuudhaaf gara keessa. Imalli keenya guyyaa har'aa Oromiyaadha jedha. Oromiyaan maal keessa jirtii fi bultiin Oromiyaa hoo maal fakkaatti kan jedhu imalli keenya Finfinnee keenya irraa Oromiyaa keessa gadi qaxxaamuruuf deemna. Mee sirba kan wajjin turtii gaarii sirbi kun erga maalii qabaas? Galjitan kan dhugaaf dhiigaa turetu warra saalaan galfanne ati immoo bobbaafatte nagaa jira jettee keessi ishee boqonnaan arganne dubbiitu dubbii dhalcha dubbiitu tuqtan dubbii dhalchitan uummata dhiigii keessa galjitan kan dhugaaf dhiigaa turetu warra saalaan galfanne ati immoo bobbaafatte nagaa jira jettee keessi ishee boqonnaan arganne. Qalbiin diinaa galeessan murte
في دوتوني أوروميا ميديا تكنولوجي مي تيكاني هرّا ماجد سنراني جلا مي هرّا كوبيني ساكون اللي إرجع كبا وعمل اللي وان كان بني نوتي سيجافا يملو فين الرا كروروميا بدلو تيجي ما جرى جنتين يملك اللي قال لي تزر مي يملك إن سيربا كان رأي قالوا مي يومن أورومو ماركي سجرا أوروميا كمل لا تو أوروميا ما يروم ما أيه أوروميا يروم ما كان على يروم ما كيستي حالها ما كيسجلتي حالها ما كيسجلتي يوجدوا كلتي داني بي أبا كبر في بي أبان كمني كرجالة تلالنتي أوروميا يروم ما كان ما بي أبان كمني بكرتي شر كرجالة وكان تيجان هيدا ريبيج همان أمتك ينورتي غاجرا harra mootummaani armaan dura maqaa uummata Oromootiin dhiiga ilmaan Oromootiin lafee ilmaan Oromootiin uummanni Oromoo jira kaateetiin najeessanii bakka kana kaa'ate isaanumatti garagalee ilmoon sanyii gadhee reeffa firoofi nyaatti jedhanii isaanumatti garagaleetiin isaan miidhaa jira isaan hidhaa jira isaan dararaa jira isaan ajjeesaa jira Oromiyaan kanaafuu akka nama abbaa hin qabnetti akka nama سواء إنسان هو كناي إنسان يتابع تلقون كمنت كرام داني دينان كسمة فان كويتي ملك عن بيتني نوكي نوريت دوجي سودا وما تكين كاجرني أرمي أنا كأنا كيس جفتو إنه فويفا كنا في كرامتي وانت قدام نواس تقوم على تقوم ما يوجرات وتما كان سكتا بجو كنا تقوم ما ينكماني وتما وسكتا بجو كنا كنا في تكمن باي الورات سالم نكين تكرا دي مكبر مي كانوا كيسن تجافة بي أوروميا سن خالص سال اللي سينا بودا كبدي سينا شيء كم كيسا ميدا بودا كيسا كتوك تجارة دوفي توكو سينرا براني برسيسا غافة جنيه قالوا عمله سمتي برسيسا أن واحد دوس كباجا بودا كيس أموتو ياتو برسيسا مبوه المنامة كيسا اللي وانتوكو جنيه تينرا مي أكا برسيسا تس akka ammoo hawaasa naannoo Oromiyaa keessa jiraatuttis Oromiyaan kaleerraa mee maaltu seenaa Oromiyaa mee waan tokko tokko raamtu qaba. Ayyee Oromiyaan kaleessa raanga waggaa 150 sirna mootummaa Abbaa cunqurfamaa warra afaan qawweeti nama wajju jalatti dhiitamaa turte hacuucamaa turte lafa ofirraa buqqaa ajjeefamaa abbaan barbaade akka barbaadetti dhiitaatiin haga aduu har'aa geettee jirti. Ammallee jecha mootummaan Oromoo keessa ol bahee dhiiga ilmaan Oromootiin bakka san dhaqee hadda kiiloo afur seene har'as nafxanyoota dur dhiiga keenya nu dhuttee harma nu murtee harka nu murteetti harka naqachuudhaan isaaniin hoogganamuudhaan har'allee lafee ilmaan isaanii lafee warroota harka nu muree kan akka Siidaa Minilik akka Haile Sillaasee deebisee dhaabuudhaan isaan lafa afaan boollaatii ol dachaasee isaan ijaaruudhaan ummata keenya seenaa inni dalageef seenaa ummanni keenya ta'eef akkamiin akka ummanni keenya qabsootan irra wareegamee cichee mootummaa sirna wayyaaneetiin wal qabee sadarkaa kana isaan geesse kana wallaaleet har'allee nafxanyoota afaan nafxanyaatiin nu hacuucaa turte nu dhiitaa turte afaan isaanii nurratti goobsaa afaan keenya ajjeesaa har'as bakka duriitiitti deebisuudhaaf halkanii guyyaa dhiitataa jiranii jal'aa fi ergamtuu namni ka of hin beekne bishaan gabatee irraatii gara argitee tiraafamti namoota of hin beekne tokko tokko kan akkuma argetti ka kennaniif nyaatee ka kennaniif baatu namni ka kennaniif nyaachuu ka kennaniif baachuu asxaa gabrummaati fira ofiitti dhugmuun gabrummaa sammuuti namni sammuudhaan yoo gabroome malee fira ofii qomoo ofii foon ofiititti as garagalee mootummaa mataa isaa irraa kaaseetti haga sirnoota har'a aangoo qabatanii kun qawwee hidhatee qawweedhaan isa ofiitti garagalchee isa ofii dhahaa jiru kun nama sammuun isaanii gabroo nama sammuun isaanii hiyyaan namni sammuu qabu yoo sammuun hin gabroomini sadarkaa kanatti wanni uummata isaa irraa gara biraa garagaluuf tokko hin jiru uummata isaatiif dhaabbachuu qaba. Kanaaf uummata ofiitiif dhaabbii wallaalanii namoonni tokko tokko osoo ka jiru isaan keessa illee ka saba ofiitiif kuu qabu ka saba ofiitiif dhaabbatu osoo jiru akkasuma gadheen ta bakka oolte fakkaattu ta seenaa hin beekne tan waan argite qofatti saba ofii gurgurattu har'allee kaleellee sirna durii irraa kaasee ijaaramanii qindaa'anii faayidaadhaan bitamanii uummata keenya ol nyaachisaa jiru uummata keenya ajjeesisaa jiru uummata keenya hiisisaa jiru uumaa cunqursaan kalqa sirna kalee irraa waan nurraa dhaabbates hin qabu ammallee kan nurraa dhaabbachuu danda'u yoo nu tokko taane yoo tokko ta'anii dhaabbatan ni
ni bilisooman yoo tokkummaa dhaban ammoo bilisummaan gabrummaa ofitti baafata haddallee wanti nu baasa tokkummaadha tokkummaa qabaannee dhaabbanna tokkummaa yoo dhabne ammoo ni kufna akka tokkummaa kana qabaanneetiin akkuma armaan duraatitti itti deemnu isa kana gadi jabeessee qeerroof qarreen Oromoo hardhallee akkuma durii sanitti tokkummaadhaan qabsaa'ee diina kana irra aanuu qaba. Dhaamsa jedhuun qaba. Mee asumaan as deebinee karri Oromiyaan kaleessaa yoo kana taate Oromiyaan hardhallee bil'uun isii akkana fakkaata. Tarii nu keessaa deebi'ee nu kun mayyaasaa jira. Wallaan farda kee haatu badheessitti dhufu jettee Oromoon kan wallaattu si achisiisaa jiru. Hardhallee ammoo Abiyyi gaafa ol ka'ee nu nyaatu numa keessaa ka'ee Oromoo nyaate. Yaa sabaa jechaa dubbataa ture. Yaa sabaa hoo jedhee dubbatu Oromoon guutuun garaa laafessa. Oromoon odaa gaafa filatu seenaa malee waan filatu. Odaa waa hedduu ofirra biqilcha. Waan boofaan waan hadhaa qabu malee Oromoollee waan hadhaa qabu nama isii tokko ofirraa dhiiba. Odaan muka sanyii fedhii haa ta'u ofirra biqilcha baatee. Oromoon akkas jechaatis ture. Tarii Oromoon aadaa odaa san qabatee odatu aadaa Oromoo qabatee Oromotu aadaa odaa qabatee naan galle tarii yoo barsiisan waan kana seenaa kana qoratan beeku. Mee amma Oromiyaatti gaafaltee bine yeroo ammaa Oromiyaan hawaasni keenya waan nyaachisaatiis jira. Gaafa dubbatu hayyoonni keenya lafeen santawaa waliidhaan hin cabdu waliidhaan cabdi. Oromoolleen akkasuma kaleessa gaafa Minilikirraa haati Teediroos irraa hoo dhufnee yaadne Oromoo Amaarris Tigreenis namni harkaan muraasa dhaheen jiru. Yaadaan dhahee Oromoo walitti oofee Oromoo nyaachise. Hadha sandaran ammoo Abiyyi Ahmad diina lammaffaa sanii olin seenaa Minilikii ol ka dalagaa jiru. Yeroo ammaa kanatti nama muree Minilik harma mure harka mure Abiyyi mataa muree dalarra fannisaa jira. Qaroo Oromoo ija balleessaa jira. Hayyoota Oromoo hidheerra taa'aa jira. Cubbuun Oromoo ooltee osoo hin bulle isaan irra gahaa jirti mataa mataa. Haa ta'u yeroo ammaa kanatti hawaasa keessa baadiyyaa keessa gabbu'anii baadiyyaa wal nyaachisaa jiran. Fakkeenya fudhanna. Naannoo dhaloota keetii naannoo Dodolaatti taatee gurguddaatu ta'amaa jira. Akka odeeffannoo miidiyaan nu gahaa jiranis keessa magaalaa Dodolaa san keessatti jaarsoleen gurguddoon biyyaa qeerroo maallaqaan ijaaranii qarshii kennuudhaan dargaggoota irratti duulchisaa jira. Tokko jahee jechuudhaan mana wal hidhaa jira. Wanti kun jira moo hin jiru magaalaa dhalattuu keetii keessatti? Kun yaa obboleessa kiyya nullee akkuma isin warri miidiyaa infoormeeshina qabdan nullee keessaanis ta'ee sooshaal miidiyaa hawaasaa irratti waa hedduu arginaa waa hedduu dubbisnaa dhimma dhageenna. Amalli bari nama dhiisu tulluun hin godaantuu jedha Oromoon asirratti. Maaf kana siin jedhee wanti kun ni jira durumarraa jira. Ummata keenya afaan wal deebisuu yoo isaan tokko ta'an amantaadhaan gosaan lagaan qoqqoodanii wal nyaachisuun aadaa isaaniiti. Kana eenyutu godha? Bilisiginnatu godha. Warroota durillee gabroomanii durillee warra Amaaraa fi farda qabaa turetu warra durillee harkatti kennatee isaan harma hodhetu warra isaanii ergamee fardoo isaanii gaangee isaanii masaqqaa turetu maqaa garaagaraa baafatanii warroota akkasii ture santu har'allee deebi'ee sirna wayyaanee keessallee sirna bilisiginnaa kana keessallee dadhabamtu yartuun bakkuma maraayyuu. Maaliif kana siin jedhee sirna mootummoota abbaa irree keessa Minilikii fi Haile Sillaasee kanneen dargii keessa yoo fudhatte ka dargii keessa uummata keenya hadha Tigree himan. Tigree yoo fudhanne wayyaaneen gulaagolloo teena dhuftee nu beektu. Gulaagolloo teena dhuftee nu basaastu. Gulaagolloo teena dhuftee adda keenyatti qabdee kallacha nama keenya tokko ajjeese hin jiru. Eenyutu ajjeese? Keenyumatu keenyaan ajjeese. Dadhii of duranii namuma keenyuma keenya walitti bitanii faayidaadhaan bitanii warroonni faayidaadhaan bitamanii jedhan har'allee ijaaramanii nama keenya wal nyaachisuun waan jiraati. Dhara wayitii miti. Jira Oromiyaa guutuu keessa aanaadha yoo dubbatte waan amma aanaa irraa dubbadhu naan jette kana infoormeeshina akka qabnutti akka gaafannuttis gosuma waliin jiraatu. Du'aa jiru waliin geeggeeffatu wal jaalatu qeerroo tokkummaan socho'u jaalallaan socho'u ka waliin gaafa diinatti dullu afaan tokko ol ka'ee akka aanaa Dodolaatitti akka godina Arsii Lixaatitti Dodolli fakkeenya aanaa godina Arsii Lixaa jechuu hin dandeenya. Gaafa dhimma maastar pilaanii Finfinneetiif Fincillee akka guutuu Oromiyaatti
dhugaa ture yeroo ginciifan bokaastutti jara kanninitti 2017 keessa namni 2016 gaafa nu biyyaa baqannu san dura jechuudha fincilli gaafa jetti ka'u jechaadha. Namni godinoota kanneen aanaa kanneenitti aaneeti jaldu gincii ambootti aanee godina Arsii Lixaa keessaa aanaan qabsoota nageenyaa ture aanaa Dodolaati keessa jira waraqoota keessaa fudhate. Hacuucaa kanaan dhiibbaa kanaan nama keetii gaafa dhaabbatte dhugaa irra gaafa deemte saba keetiif gaafa gad dhaabbatte hin jaalatamtu. Gantuunoo takaleessa shaayiin wajjin dhuguu sodaatu. Ta barandaa namaa ulaa namaa irra teetteetiin bulan waliin dhuguu sodaatu. Ta dhiira waliin gabbaatee karaa irra deemuu sodaatu. Har'a abbaa qabsoof gootee abbaa qabsoo taatee faayidaadhaan bitamteeti as garagaltee uummata keenya maal godhoo eegalte walitti duulchiftee wal nyaachisuu eegalte. Har'a Oromoon jaarratti nuti qofaa keessa jira yaa Oromeessi. Jaarraa 21ffaa kana keessatti gandaan lagaa wal qooduu miti akka Oromiyaatittu akka biyyaatittu Oromoon addunyaa irratti dhageettii guddaa qaba. Dhageettii guddaa alaaf keessatti illee horatee jira. Nama tokkummaadhaan jaalalaan. Uflamaan mee bakka kanatti 2016 yookiin 2000 gaafa filannoo paartilee Oromootii fi akkasuma mootummaa wayyaanee san keessa sabaaf tariitii gaafa san keessatti abbaa duula na filadhaatiin qindaa'ee naannoo Dodolaa san irratti dorgome si jechaa dhage. Wanti kun akka dhugaa. Achi akka aanaatti dorgomee osoo hin taane akka aanaa kiyyatti ganda dhalootaa kiyyatti taajjabaa Koongireesii Federaalistii Oromoota. Wayita sanarratti waan keessa turre akka aanaa Dodolaatiif akka dhalattoota naannoo saniittis namoonni ergoomna na beekan. Maal akka tures maaliif akka biyyaa baqadhes ni beekan. Maaliif namni quuqama sabaa qabu namni Oromummaan itti dhagahamu yeroo ammaa biyya keessa jira hojjette nama hagoodha. Dargaggeessi onnee qabu dargaggeessi waan jedhetti waan Oromoo hin gurguradhu dabarseen kennu bittaa Oromoon eega jedhu kunidhaa jira kun biyya baqate kun ajjeefame kun wan amma baay'een isaanii kama gaafa asiin dura gaafa dhimma filannoo san wal qabatees fincila yeroo san deemaa ture keessatti qabsoo maaster pilaanii deemaa ture keessatti namoonni nurraa dheessaa turan har'a abbaa qabsoo ta'anii hawaasa keenya waliin jiran tokko isaan. Kana filannoo kana keessatti bar waan firaaju. Filannoo kana keessatti takka mootummaan sun uummataan filatamee aanaa jiru keessatti dhibbaan dhibbatti filatame jedheeti miti. Uummata hatu bar uummata hattu korojoo hattee sagalee namaa hattee korojoo gara galfattee sagalee kana hinatamu hin gurguramu diinagdeetti hin jijjiiramu jechaadhaaf duddu teenarraa ala alii keenarraa maatii keenarraa biyya teenya Oromiyaa lalistu akkaan garaan jaalannu san keessaa wanni nu baase quuqama Oromummaa tana isaaniitti hin gurgurannuuf warri hadha gurgurate warri gaabsan abbaa qabeenyaa ta'ee mootummaa kana jala fiigu mootummaa kanaaf ergamu har'a billaa ofii ijaaratee ilmaan ofii akka barbaadetti barsiifatee har'a illee sirnuma san keessatti faayidaa ofiitiif uummata keenya gurgurataa jira. Kanan gurguruuf gaafsan biyya keenya irraa hojjetamnee dhiibbamnee baanee akkamaa jireenya baqattummaa keessa ta'e. Mee Oromoon hedduu waan hin galiniif tokko jira. Wanti hin galiniif waa'een saba maalummaan sabaa namni hedduun hin galleef. Jawaar Mahmud mana hidhaa jira. Atarra biyyaa baatee biyya namaa jirta. Osoo dantaa Oromoo tana gurguratte osoo dantaa Oromoo tana Jawaar hadha ka gurguratu ta'e mana hidhaan turaa Jawaar. Abiyyi ta'een dalaguun danda'u. Dhibbaan dhibbatti. Hadha mana hidhaatiin bahu. Dhiba. Eeywa. Maaliif waan kana kaase? Dantaa saba kiyyaan gurguradhuuni aarsaa si kafalchiiti. Dantaa sabaa gaafa gurguratte sheenaanis dhalootaanis ilmi kan kee ilmaanii gobara daacee ani ilma gobara daacee nama sin jedhu argitee beekta? Ani ilma gobara garuu jirti moo jirtu? Ni jirti. Akka taa'ee danda'a fa'a. Kana kan bakki seeru. Ani ilma gobara daaceetiin siin jedhan. Seenaa keetis maqaa abbaayiti keetis himachuu saalfatta jechuudha. Dantaa sabaa gaafa gurguratte Baqqalaa Garbaa hooggantoonni siyaasaa kamuu amma mana hidhaa keessatti Qilixoo keessatti rakkachaa jiran kasammuu Shimallis tortoraa kanaa olitti malee isaa gadi tokko hin jira. Qeerrommaan indataraa nagari jedhanii hidhan sammuullee yaadallee gochallee hojiillee Shimallis yoodha. Kanuma kana gaafa kana ta'u mee ati qeerroo Oromiyaatiif
ummata Oromoo warra gantaa ammallee ganda keessallee taa'ee gurguraa jiru maal jettaa? Ayyee kanarratti dhaamsi ani obboleeyyuu kiyya qeerroof qarreedhaaf dabarsu har'allee borullee akkuma wati jette sheenaanillee seenaanillee seeraanillee gaafatama jalaa hin baatanii jedhaan warri dantaa sabaa dantaa Oromoo faayidaa xixiqqoo faayidaa xurii qeensaa kanaaf jettanii dabarsitanii gurguratanii seenaa jalaan baatan seenaan keessan akkuma seenaa gowwana daaceessanitti galmaaheet dhaloota dhalootatti darba gowwanni daacee kenna Oromoodha bitamee ilmaan Oromoo harka mursiisee harma mursiise seenaan isaa barraa'ee ol taa'ee jira calii calanqoo irratti waan ta'an harma muraa aanolee harka muraa aanolee irratti waan ta'an seenaa saba keenya mudate wajjiin dhagaa jirra barataas guddan ammas itti jira kana eenyu quba qaba har'a Jawaar Mohammad osoo dantaa Oromoo tana dabarsee hin gurgura saba kiyya hin galu osoo jechuu baate Baqqalaa Garbaa osoo kana jechuu baate hooggantoonni paartilee siyaasaa ciccimoon taqooqama sabaa qaban qeerroof qarree dargaggeessaaf dargaggeetti osoo kana jechuu baatan har'a akkuma isaan garaa ofii dhiibanii golgaa ofii badhee baasanii jiraatan kanatti jiraachuu danda'a. Jawaar Mohammad nama seenaa Oromoo keessatti adda duree ta'ee mul'ataa jiru addunyaafis ifa ilmaan Oromootiifis ifa. Maaliif nama jabaa tokko jabummaa isaatiif itti duulan jabaadha rabbiin nuu kenne hayyuu kenna har'a Oromoon inni mana hidhaa seenaan akka nama hooggansa hin qabneeti akka nama hin qabneeti afaan wal deebi'ee faffaca'ee wal nyaachuutu jira. Kanaaf uumaa har'allee atillee kutattee dhirti yoo gadi baate akkuma isaa san taata. Ejjennoo yoo qabaat, kutannoo yoo qabaat, yoo lagaan, gandaan, gosaan, godinaan. Mee uummanni Oromoo waan kana keessa waan of argu jira. Wantoonni uummanni Oromoo keessatti of arguu qabu keessa hooggantoonni siyaasaa yeroo ammaa kanatti keessaan Jawaar Baqqalaa Garbaa hooggantoonni KFO hidhamnaan Maraaraa kophaa hambisanii dhaabbate. Hooggantoota adda bilisummaa Oromoo hidhamteennaan Jaal Daawit gaafa sagalee ofii miidiyaaf kennu irratti ukkaanfamuufi sagaleen isaa adda cituu gahe. Gaafa 2016 gaafa 17 keessa gaafa kara biyyaa deebi'an shoora keessummaa kaafnee jira. Mirga dubbachuu bilisa. Mirgi miidiyaadhaan dubbachuu miidiyaan hojjechuu bilisaa jedha. Tarii namichi gaafsan qijatii hin abjate moo akkam jettaane? Waan kanarratti yaa obboleessa kiyya wanti kun maal si fakkaate kallatti maali gaafsan hundattuu ni fakkaatti irra dibaa jedhe itti qaatafarii irra dibaadhaan nu fakkeessanii gaafsanii hundi kennaa namni gara dachee ofii galuudhaaf hin barbaanne hin jiru. Maruu biyya ofiitti dhiibba hawwii qabaanii gadiiles. Biyya ofiitti deebi'anii afaan nagahaatiin karaa nagahaatiin qabsoo ni geeggeeffana jedhanii isaanis tole jedhanii eenyutti amananii lammatti amananii biyya galan kana waan itti amanu hin qabu sii galaa wayituma sanuu namni kuni duras maal akka ture si'aayi maal akka ture ergamaa diinaa akka ture eenyuufuu ifa bilisaan kana lafa kaa'uu dandeenya. Oromoon qeerroo akkasii sochooftee lammaallee sirra san keessaa as baaftee jetteetti amanee Jawaaris waaqaa fi rabbii tokkochaa fi uummata Oromoo baqqaa hidhateet biyyatti galee jedhan jedhee mootummaa gaaf turaatu. Akkasuma Daawud Ibsaas ammas hooggantoonni ABO tokkoomee Jeneraal Kamaal Galchuu warri Baabaa jechaadha. Paartii biyyoolessa Oromiyaa hundi isaaniitu ni galan. Erga galanii hoo maaltu olee bulee maaltu kana dhali maaltu amma isaan mana hidhaatti galchee Baqqalaa Mararaa Jawaar adda bilisummaa keessaallee kun hooggantoota argaa jirte ciccimoo kan akka Abdii Raggaasaa isaan kanneen hidhatti galchee maaltu har'a kana godhe tokkummaa dhabuu keenya yuunitii dhabuu keenya isaan waan amballee himannu jiru maalidha osoo isaan tokko ta'anii osoo isaan akka Jawaar dhiibee gaaddisa ijaaree kummaa gaaddisa Oromoo jedhee ijaaree walitti qabee akkasiin deemsanii osoo tokko taatee hadha ol baate
namtichi kunillee waa takka fiduu hin danda'u. Maaliif qoqqoodama kennaan, foffu'amuu kennaan, wal nyaachuu kennaan, dantaadhaaf dhimma teessootiif yookaan dhimma aangootiif jedhanii sagalee uummata bal'aa, mirga uummata bal'aa dabarsanii gurgurachuutti qabu. Maal kana gurgurachuutti qabu kana yoo siin jedhu osoo isaan hadda tokko ta'anii dhaabbatanii wanni diinni afaan qabee nutti qabee hagadhaa Oromiyaa keessatti dhiiga dhangalaasuu hin jiru. Lafee ilmaan Oromoo gurgureessuu hin jiru. Kaawwan irratti ol tatee maqaa shororkeessummaatiif hidhee nama saba ofiitiin falmu nama akka galaanaa karaa inni socho'etti faana socho'e nama akka galaanaa bakki gad dhaabatan dhabee irra gara gadi gaafa Jawaar gadi baheetiin Oromiyaa keessa socho'e gaafa Harargee dhaqee gaafa Arsii deeme gaafa Shawaa bahe argaa jirta Jawaar wajjin Koongireesii Oromoo wajjin waan socho'e isa kana laamsisuuf har'as fuudhanii akka filannoo kana hin tarre akka takka jaalala saba uummata bal'aa biraa hin qabne akka jibbaman waan of arganiif isa heenu malee jara kanatti faffacaafnu malee dantaa xixiqqoodhaan jalaa bitannee afaan wal deebisnu malee kan jedhan irraa ka'aniiti har'a wanni kun dhalate. Maaliif kana wanti waan kana kaaseef osoo nu afaan tokkoon dhaabbanne osoo nu tokkummaadhaan gad dhaabbanne wanni bannullee jiru wanni cinnullee jiru. Hariiroo bosonatu waan jedha seenaa Oromoo keessatti afaan Oromoo keessatti barsiisaan kiyyaa Asafaa Tafaraa Dibaabaa waa hedduu nutti himaa ture. Yuunivarsiitii Finfinneetiitti hariiroo bosonuu nama jedhamutu jira nama Booranaati. Hin baddaa jennaan hin babbaddu hin babbannu hin cittaa jennaan hin ciccinnu. Babbadaan farsoo dhugee badiin buddeena nyaatee gabraawwan ga'e sidaama kan mataa bututtuu sidaamaan gooftaa jenne ka gooftaa jennee hin beekne ijibbaata lubbuu jedha. Jecha hariiroo bosonuu haadhallee hin bannu hin cinnullee hin bannullee hin babbannullee osoo nu tokkummaa qabaanne osoo paartileen keenya hundi isaanii walii galanii afaan tokko ta'anii haadha dhaabbatanii wal qabatanii tun dhuftu isaan uummanni Oromoo hooggansa akka ofii barbaadee ka isaan deemu waan dhabeef haadha ajjeefamaa jiru. Mee bakka kanatti tariitii barsiisaa. Barsiisaan gaafa nama barsiisuu waa hedduu keessaallee qabiyyee hedduu keessaallee waan bu'uura qabuu fi haala carraa kanaan ammoo gaafii kan isin gaafachuu barbaadna. Abiyyi Ahmed bara 1996 kaba kan yuunivarsiitii xumure. Bara 1993 kan ammootu iyyuu digirii ofii fudhatee jedhama. Silaa barsiisaan gaafa keessan san baratu dursa moo digirii fudhachuu baratu dursa moo digirii fudhachuu dursa mee waan kanarratti waan ta'e yoo baratu. Tarii moo baruu dide beektaa. Barsiisaa hin galachuu. Maal sitti fakkaate? Obboleessa kiyya kun barachuutu dursa. Akka eenyuun beeka kana anaa miti eenyullee beeka barattu malee sartifikeeta kan kee gahaa tokko argachuu hin dandeettu. Barattu malee diploomaa kan kee tiitaa kan kee diploomaa digirii akka maastarii akka profeesarii kan kee deemuu hin dandeettu. Gaafa baratte bakki itti baratte jiraachuu qaba eessa baratte yoom baratte. Fakkeenyaaf afaan amma yoo kaase kutaa tokkorraa kaasee akka 8 baradhe 8 xumuree 9 irraa haga 12 baradhe iddootti baradhe wajjin 12 akkuma preparaatorii xumuree yuunivarsiitii seenee yuunivarsiitiitti baradhe qabaa yuunivarsiitii sanarratti turtii ture bahee ammas hawaasa kee tajaajilaa ture. Deemsa kana keessa tara namni. Abiyyiin manni barumsaa inni itti barate bara 1997 dhaabate. Kan inni digirii itti fudhate bara 1991 93 sorry 93 digirii ofii itti fudhate. Kammoo inni yuunivarsiitii ittiin seene. Yuunivarsiitiin bara 1997 dhaabatte sun bara 1996 kan yuunivarsiitii seene. Yuunivarsiitii seenuu dursa moo digirii fudhachuu dursaa? Yuunivarsiitii seenuutu dursa. Kanaafuu tarii dubbatti xanaxaniif. Nuun galle wanti kun akkuma sitti kennullee dhiibdee maal godhanii maal si fakkaate? Namootuma amma aanuma keenya irratti yoo fudhatte godina keenya irratti yoo fudhatte namoota barachuu isaa osoo hin argin barsiisama ta'ee yookaan hojjeta mootummaa ta'ee waajjira tokko dhaabbatun argita. Eessaan fuute kana yoo jettu dubbatee jira Profeesar Mararaa Guddina. Warroota bar fooddaarraan sartifikeetta kennaniif mallaqaan bitate digirii soba sartifikeetti soba kanatu guute. Maali kana wanti kanaafuu amma Abiyyiin fooddarraan fudhate. Fooddarraan fudhate jenneetuma bara taruutu wayii. Aangoon tun isaaf hin feesifti sila. Yaa obboleessa kiyya aangoo barre isaanii
sirna isaanii keessatti Aye. ka barate ka profeesara ta'ee doktora ta'ee karaa irra deemu osoo jiru Aye. digirii baatee osoo qabxii gaariidhaan daandii irra deemu Aye. nama bara sirna isaanii sanitti amane Aye. argaa guddatteetis dhagayaatiin guddatte Aye. namoota waan beekne yookaan kutaa 8 ol hin baranne ka maqaa ofii barreessee hin beekne Aye. waajjiroota ciisa bara Aye. yoo ati kaa'oo isaanii qofatti amantee shulliste Aye. fakkeenya sirna wayyaanee keessatti Aye. miseensa warraa taatee caa qabaachuutu irra filatamaadha barnootaan dhee qabaachuu Okay. sii galaa Aye. dhibbatti kun waan lafa jiru Gaafa- ragaadha walitti Mee barsiisaa gaafa san keessa isinillee keessa turtan hojii keessa turtan Ayyee. gaafa gisee hojii keessa irra jirtan san jechuun gaafa barsiisaa miti irra jirtan san Ayyee. silaa wanta taate akkana kana akkamiin laaltan barata asin fooddarraan kennuufi turtani. Sunnu maasi fakkaata Ayyee. warri barsiisaan kanallee hin dalagu Ayyee. warri kana dalagu kophama jira Ayyee. kannechillee tokkochumatti foon ajeessaa jira barsiisaan ni barsiisa malee barsiisuyyuu Ayyee. barsiiseetiin sartifikeeta isaa warqaa ragaa gahaa isaa kennaaf malee Ayyee. hattuu fi galtuu akkanaa kana Ayyee. warruma kophatti kennuuf jira. Isaan ijaaratanii. Eeyyee ijaaratanii Ayyee. kolleejii akkasiisan Ayyee. faayidaadhaan beeku Ayyee. bajeta mootummaa Tarii maqaa keessan kabadaa jiru kanaafuu isin akka barsiisaatti sii galee maqaa keessan kabadaa jiru barsiisotatu foddaadhaan kenneef jecha jedhamu irra barsiisota ofii uumatanii dha malee maqaa barsiisota keenya balleessuu danda'anii jettanii ni morma'ee barsiisaa bakka bu'ee ni morma bakka kanatti barsiisaan kaa'oo qabu kaaya qabu barsiisaan dhugaadhaan barsiisu barsiisaan quuqama sabaa qabu nama ofii jaamsuu ta'a akkasii kennu sun ni balaaleffannaa hin jiru akkasii barsiisaan jedheetii yaada maali warri kana godhu warroota kunoo kolleejii dhuunfaa dabalatee kolleejii mootummaatuu dabalatee angoo qabanii kaabinummaa qabanii jiranii wanti marma yeroo sanii isaaniin ajajama isaaniin ta'ama ebaluu xalaa kana barreessii waajjira tokko dhabde ajajni gubbaabeessi kennamu malee sii barreessuu hin danda'e warri sartifikeetii sobaa kana namaa oomishullee faayidaadhaan wal qabate mallaqaan ka bituuf warroota sirna san keessatti waan kana geeggessaa turan malee barsiisaan barsiisee bakka barsiisummaan bu'u jecha barsiisaa bakka bu'u warra akkas godhu. Okay, barsiisaa mee dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teekinooloojii mormiin keenya guyyaa har'aa akkuma imalli keenya magaalaa Finfinnee irraa Oromiyaa keessa naanna'aa jirutti tariitii waa'ee Abiyyi Ahmad kunis yaada qabiyyee Oromiyaa keessatti kan qabatu keessaanii namni baratee gaafa hojii ofii qabatu hojii isaatii fi barnoota sadarkaa barnoota isaatiin hojii qabata. Biyya Itoophiyaa yookiin biyya san keessatti osoon akkuma barsiisaa jedhaa jiru sartifikeetii kee malee taayitaa hooggana san qofa waan deeggartuuf jecha kan aangoo argattu. Kanaafuu Abiyyi Ahmadis sartifikeetii isaatiin miti tarii digiriin isaallee akkuma dhagaa jirtanii akkuma argaa jirtan barsiisaan waa'ee barataan itti jiruu fi akka barataan itti deemes seenaa kalee irraas waan beekuuf dubbachaas jira. Kanaafuu sagaleen keenya ammallee ittuma fufa nu wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Mee barsiisaa amma karaa yeroo ammaa kanatti as deebinaa waa'ee san keessaa kan Abiyyi achumatti cufnaa. Mee keessanii ammaa kana Oromiyaa keessatti taatee garaagaraatu ta'amaa jira. Oduu amma balbaltu ta'ee ol bahaa jiru keessanii ciitii akka dhuunfaatiin nu gahaa jiru miidiyaaleef nu gahaa jiru Jawaar Mohaammed irratti ammaa kanallee shira addaa tokko xaxaa jiranii waan jedhamtu karaa miidiyaatiin nu gahaatis jira. Shirri jira xaxaa jirtu keessaanii Mohaammed gaafa mana hidhaa irraa yookiin immoo qilleenxoo irraa karaa mana abbaa murtiitti baatii lama boodatti qaxaranii fi baatii lamaan san irratti gaafa mana abbaa murtiitti geessinu ofumaa paartii lama uumnee Oromiyaa Federaalii fi Oromiyaa Poolisii Federaalaatiin walitti karaa irratti dhukaasa walitti akka bananitti fidanii jidduu tana keessaa biyya tana siyaasaa biyya tanaa akka isin dhaabbattu jecha Jawaar ajjeesuu qabnaa akka waan paartiin biraa dhufeeti Jawaariin baasuuf yookiin harkaa fuudhuu fi dhukaasa irratti baneetitti waan akkasii kana qarabbaraa jiran kan jedhu poolisiin tokko achuma keessaa quuqamaa Oromoo waan qabuuf maqaa isaa dha'uun barbaanne tariitii waan kana dubbate. Rikoordiin isin jira kana maaliif yeroo jarri waan kana jechaatis turanii waan kana rikoordii qabatee rikoordii isaatiin ergee waan dhugaati jechuudha waan irratti dalagaa jira. Mee kana uummata Oromootiin akkam jettanii? Ayyee waan kana irratti rabbi dhugaan godhini dharti bakka hin gahini dharti dharumaa karamatti hafti. Yoo wanti akkana ammallee yaadamaa jiraate wanti akkana ammallee qindaa'aa jiraate
kana maaltu dallataaf maaltu tumsataaf ummata oromoo bal'aa ummata oromoo bal'aa ummata oromootiif rabbii tokkocha homaa eenyulee eegille waliin baasu isaan ni mi'eeffatan haacaaluu akkatti galaafatan wajjin argine haacaaluu akkamitti akka isa galaafatan akkamitti akka isa nyaatan waan itti qindaa'amee itti yaadamee osoo inni hin du'in haasofnummaan akkanaa bayaa ture hayyoonni keenyas sooshaal miidiyaa irratti kan informeeshina qulqulluu hawaasaan gahaa turan osoo haacaaluun hin du'in dura dursanii dubbatan ammallee wanta kana waa malee manneen aaruu jedhe oromoon waa malee miti poolisiin sunis akkuma gantuun tasaba ofiitti waraana gara galchitu jirtu quuqamaanis achi keessa jira illee poolisiin oromiyaa galchina saba oromiyaati galchina uummata oromooti ka ubbeeku jechuudha kan akka Mustafaa Huseen maaliifi quuqama saba keenyaa warroon itti ka mootummaallee hundi isaanii jechuudha abbootiin murtiilee abbootiin alangaallee hundi isaaniitu ka achi keessaa quuqama sabaa qaban hin dhabaman ni jiran dachaadhaan jira ni baha informationi kun harallee isaan maal yaadanii Jawaar Mohammad waa hundaanuu akka isaanii ol ta'e akka biyyatan san keessatti nageenyi tokkoon argamne isa malee bakka isa hidhanii bakka isa ajjeesuuf yaalii kana godhanitti abadan nageenyummaan wayitu hin bu'u har'allee borullee kanaaf ummanni oromoo keenya bal'aan jechuudha informationa kanas qaamota amanamoo itti aanan qaamota amanamoo quuqama sabaa qaban irraa qulqulleessanii kallattiidhaan gaafa isa mana murtiis deddeebisanis dallata ofii qaba eeggachuu qaba qaroo ofii gaafa itti jaamte boonnee yookaan hidhii mummuxannee manatti deebi'uumaa bu'aa nuun qabu isaan nu mi'eeffatan ni bu'aani yeroo fadhaamni iyyani waan balleessanii balleessan calin jedhan cal goosifna akkas goosifna jedhan mee barsiisaa bakka kanatti afaan irratti isin qabu gaafa Hacaaluun du'u osoo Hacaaluun hin du'in dura fakkeenyaa Profeesar Tsaggaa'een waan baay'ee dubbachaa ture. Kanaas hin jechuudha. Seenaa achi keessatti hayyoota keenyaaf nama sadiif waa qabatanii turanii jedhanii keessa na himanii jedhee gaafa inni kush miidiyaa irratti dubbataa ture. Uummanni Oromoo gurraanuu dhageenya. Gurraanuu dhageenya. Maaliif dhugaatti hin fakkaata jechuudha. Ammas ammoo anas daaratti naa bilbilanii liikoordis taatee kanatti deemaa jira. Jawaar dafee karaa mana murtiitti tokkoffaa waan jarri jechaa turan irraa osoo abukaatoon quban qabne abukaatoon isaa quban qabnetti mana murtii geessuuf deemnaan. Abukaatoon osoo quban qabnetti marii abukaatootiin malee mana murtii geessuuf deemnaan. Hogguu mana murtii geessuuf deemnutti dhukaasa karaa irratti waliin banan. Hogguu dhukaasa karaa walirra bananii akka diinni diina biraa ta'ee waan san rukuta. Makiinaan keessa jiru rukuta jechuudha. Innis keessatti dhaamaa jechuudha. Taatee kana fakkeenya si fudhanne. Gaafa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesan. Gaafa Jawaar fa'aa qaban. Tokkoffaan gaafa komishiiniin poolisiin federaalaa dhufee waajjira aadaa fi turizimii Oromiyaatti marsan Jawaarin fi Hacaaluu Hundeessaa awwaara tokko gochuu barbaadaniiti. Jawaar gaafa san du'allee ashannafatee jarallee ashannafe. Maaliif? Osoo hin Jawaar loltoonni isaa meeshaa lafa kaa'adhaa hin tokkosina jechuun ni baate yoo jarrillee itti qabde jarrillee sibiila harkaa illee sibiila harkaa waliin banan jarri gaardota ajjeesuu osoo hin taane Jawaarin dhahuu barbaada. Kana jechuudha. Filimni kun ammallee jechuun harka zooree filimuma kana deemaa jira jechuun ammallee. Waan kanaaf tokko Jawaar maal gochuu qaba? Dursee osoon mana abbaa murtiitti dhiyaatin wanta kanaaf nageenya kiyyanaa eeguu qabna akka jedhus waraqaa akka galfachuu qabu Oromiyaa miidiyaa teekinooloojii irraa kadhaamu ta'a jechuudha. Ati hoo akka nama tokkoottis akka Oromootti akka quuqama Oromoo qabduttis hoo maal jetta? Hawaasa keenya bal'aa si daawwataa jiru maal jetta? Okay, hawaasa keenya bal'aadhaan namni jedhu ammoo nama keenya kana jechuudha. Jawaar gaafa Hacaaluun du'e ammas gaafa deebi'aniitiin galmatti reeffisaa fidanii kaaniitiin akkasitti osoo inni warroota isa eeganis hiikadhaa jechuu baate walitti akkuma xiyyeettu dhukaasanii isa galaafachuudhaaf akka deeman eenyuufuu ifa galaa. Maaliin irra aane cimina yookaan dandeettii siyaasa qabuun waan san irra aaneet balaa hedduun oolche. Hacaaluu dhabne nama biraallee dhabnuuf
lubbuu fi haadha lubbuu isaatiin hubatu oolchee mana hidhaa seenu. yaa Osoo mana hidhaa seenu baatee yaa karattu warroonni akkanatti qindoomanii gubatanii waan godhan dhaban kashalabbee magaalaa keessaa yabaabloota itti bitanii ajjeesuu danda'an. yaa Kanaafuu addallee jechuudha mana murtii mana hidhaa san keessattis manni hidhaa sunis qajeelfama hooggansa qaba. Iyyannoo ofii seeraan galfatee uummanni Oromooillee akka dallatamuuf seeraan mana murtii sanis abukaatoo isaas hordofee jechuudha. Abukaatoo isaallee isaan hordofanii waan gaafa achi gabboo kana hamii akkanaa kana qilleensa akkanaa kun waan jiruuf lubbuu kiyyaa waan sodaadheef jedhee haga addunyaattis iyyachuu qaba waan danda'amu ta'e. Haga addunyaattis bareeduma sosocho'uufu sodaa waan qabuuf sodaa kana iyyannoo fi iyyatee achi keessattis uummata Oromoo bal'attis iyyatee uummanni Oromoo alaa keessaanis ka sammuu qabu kaachi keessatti ammoo aangoo qabullee qabu qoma sabaa qabu dallaa isaaf ta'e isa eeguu qaba. Maaliif biyyi tuni gara buqqa'utti gara diigamutti deemuun isii hin hafu jechuudha. Gaafa isa tiksisa mallichaa irraa kaase Oromoon ni rafaa ni callisaa jedhee har'allee Haacaaluu galaafatee deebi'ee diraamaa garaagaraa hojjechuu yaalu kun dhaabbachuu qaba. Waan kana ta'eefi tokkummaan uummata keenyaa murteessaadha. Eegumsa cimaa godhuufii qaba uummanni keenya alaa keessa eeyyuu qaba. Guyyaa guyyaadhaan maqaa isaa lafa kaa'uun qabu. Guyyaa guyyaadhaan addunyatti miidiyaa sooshaal miidiyaa fayyadamuun hundaan maqaa isaa lafa kaa'uun qabu. Yoo waa'ee isaa jedhine dagatanii callisan jedhanii isaa humna propagaandaa biraan uumamu. Mee barsiisaa waan kanarratti namni tokko sooshaal miidiyaa irratti yookiin immoo miidiyaa Habashaa kanarratti guyyaa kaleessaa waan tokko dubbatee ture. Oromoon dubbatuun ni danda'a garuu hojjechuu hin danda'u jedhu. Wanti kun akkam jedha akkamiin ilaalla? Sirriidha. Oromoon dubbachuu ni danda'a. Beekaadha hayyuudha. Hojjechuu ka danda'u hojjechuu hin danda'u jedhama. hojjechuu hin danda'u jedhama. Sababni hojjechuu isaan dhoorgu sababa hooggansa dhabuuti. Ka jedhee amfu. Dhugaadha jettanii ammoo waan qabaatu. Ni hojjeta hojjaadhee ni hojjeta. Dhugaa dhoonni jedhu hin jiru ni hojjeta maali hooggansa yoo qabaate hooggansa ofii wajjin karaa itti hojjetu beeka. Karaa itti dubbatu beeka. Oromoon asii miti eessatti dubbataa jira. Addunyaa kanaafus fakkeenya guddaadha argaa jira. Hayyuun beeka akka as keessaa biqile. Oromoo keessaa akka biqile. Kuni maaltu jedha? Hinaaftuu fi gantutu waan akkanaa kana hojjechuu hin danda'u. Hojjetu kun soba ni hojjeta. Qabatamaan agarsiisa. Maali wanti kana hojjechuu akka waan dubbanne kana hojiirra nu dhoorgu tokkummaa dhabuu yuunitii dhabuu keenya. Maaliif osoo wal dhageenye walii galle wal jala yaane wantummaan nun hojjenne hin jiru wantummaan nun dandeenye hin jiru. Kun dubbannu san hojiitti jijjiiruu dandeenya. Hojiitti agarsiisuu dandeenya. Fakkeenyaaf akkuma kaaste guyyaa kaleef dheengadda FB Yaayyaa Bashir cufanii ture. Oromoon guutuun itti dooleet namtichi akka banu hundi kennaa gosti godhaatiin oolu. Kunoo ni baname yeroo muraasa keessatti. Oromoon akkanuma akkuma baay'ina qabu yoo tokkummaa kanaa waliin dhaabbate wanni inni hin dandeenye hin jiru. Wanni inni hin dandeenye hin jiru addunyaa kanarraa ni danda'a. Mee kanumaanii keessaanii uummanni Oromoo waan tokkos qaba. Tarii anillee qabee gootillee qabee icciitii qabachuurraa yookiin icciitiidhaan hojjechuurraa hanqina qabna jedha. Mee ati kana waan akkamiin laalta uummataafuu maal laalta? Isa kana dhugaadha obboleessa kiyya maal si fakkaata? Icciitii qabachuu kana baay'ee yoo laaltee madaaltu namni kenna akkuma horaa namni gara aadaa takkatii keessaa iyyuu bahee mali isaaniitiif gochi isaa garagara. Akkasuma Oromoo uummata bal'aa kana keessa icciitii qabatu akkuma jiru icciitiin qabame irra baay'ata jechuudha. Maaliif haala diinii jechuudha halagaan uummanni icciitii qabate garaa keessaan hojjeta. Ussii hojjeta ol hin baasu. Kennoo ammoo ol baasa gaaf kana diinaaf ifa godha jechuudha waan hojjetaa jiru kana. Kana hojjetaa irra jettee akkana dalagaa jirra jettee of lallabuu irra icciitii kee gadi qabdee dalagdee ol mudhattee waan san dalagdee dalagaa. Dhugaadha mee kanarratti maaliif naan jettee naan jechuu dandeenya? Tariitii waan Habashaan dalagu Feesbuukaa Yaayyaa Bashir akkasuma Farahaan cufameetis ture. Cufamuu yookiin cufamaa jira Feesbuuka jira waan dhageenye hin qabu. Oromoon ammoo bansiisuuf mokkorii godhuusa Feesbuukaa fi Tiwiiterii fi addunyaan lafa jiru kun sooshaal miidiyaan guutuun isa ta'a. Mee icciitii ka jedhu waan kanarraas hin jedhe akka jarri keessaan dalaganii cufanitti cufumaaf hin dandeenye.
Icciitii kana jechuun akkuma isaan keessaan hojjetanitti Maaf hojjechuu keessaan danda'u? walii dalaganiiti waan san cufsiisanitti osoo Keenyas? hin baasin keenyas warroota akkasitti nuti duula waa'ee keenya xiqqeessu saba keenya xiqqeessu fi akkasiisaniin maaf irratti keessaan qabatee duula dhabe jechuu keeti? Ilaali. FB haa ta'u, Ayyee YouTube haa ta'u, ayyee Habashaa irra, ka Oromoo irra, ka Habashaatu gurguddaa. eeywa Raayyaa Studio fudhachuu dandeenya. Raayyaa Studio gurra artistoota keenyaa ta'ee gaafa mul'atutti cufsiisan. Yayyaa Bashir saba Oromootiif waan dubbatuuf cufsiisan. Farhaan waan saba Oromootiif dubbatuuf cufsiisan. Kanuma kanama. Ka Habashaa ka sandaraniitu jira. Hisaat, Siit Miidiyaa, YouTube irra dalaga. Uummanni Oromoo isa cufsiisuuf anaaf ati mana kana keessa magachaa jiru sagaleen xiyyaaftan ta'e osoo anaaf ati mana kana gadi hin bahin FB gurguud. Anaas si kijir mootii na kijir mee dubbitan naa. Kuni yaa obboleessa kiyya hin beekne waan isaa waa ol baaseetiin dubbachuu kana guddataa namni kenna. Gadi qabee dalaguu irratti, dhuffatee dalaguu irratti akka isaanii akka diinota keenya gadi qabanii waan hojjetan keessaan hojjechuu irra ol baasee maali kana ka godhuu irra caalaa namni akkuma baay'ina qabnuun namoota waa dhosuu hin dandeenyetu jira. Tokkumaa lamatu ol baasaa sanuma akka honnaa kana godhaniitiin guddisanii akka addunyaa kana waliin gahan walumaan beekna. Kana waan Mee barsiisaadha. Waa'ee si gaafadhu waan kana hundaa waa malee si gaafadhu. Barsiisaa yoo jennu waa nama barsiisa. Barsiisaa yoo jennu waa dhaamsa dabarsa. Kanaaf mee ijoolleen kunis keeti. Tarii barataa keetu as keessa jiru. Tarii barsiisaa keetu jiru. Tarii obboleeyyan keeti. Mee dhaamsi ati sooshaal miidiyaa kana warra fayyadamu. Tarii beekaniitu waan kana godhanii follaalanii waan kana godhanii Oromoo maaltu mala sooshaal miidiyaa maan kun maal ta'uufii qaba jettee dhaamtaa warra sooshaal miidiyaa warra dhaggeeffatu hundaa. Social media nama maal si fakkaate? Social media kanarratti namoonni tokko tokko amma YouTubeis ta'ee peejii garaagaraanis ta'ee akkuma faayidaa wayii keessaa argatuun ebaluun nan dursinii waan akkanaa dafee kana godha waan akkanaa dhaga'ee kana dafee gadi baasa namni haala dhaga'u jechuudhaaf faayidaa ofiillee ka keessa ilaallatutu jira. Yoo siin jedhu faayidaa wayii keessaa argatu. Fakkeenyaaf amma YouTube irratti waanuma maniifate haasoftu kana osoo atiin itti dhaartee waan kana waliin hojjetaa jirru gadi hin baasini tokko buteetiin argee jalaa baaseetuma gadhiisuu danda'a. Waan akkanaa kanaafillee akka wal dorgommiitti warroota kana dalagantu jira. Isaan kana hawwanni dhaamu jechuudha. Warroota FB irratti icciitii waan ta'uu qabu waan hojjetamuu qabu gadi qabnee keessaan hojjechuu dhiisaniiti warra ol baasan kanaaf dhaamsa dhaamu ammallee gaafa akkasitti dhaamsaa waan dhokachuu qabutu jira beeki. Waan dhokachuu qabu dhoksamaan dalaguu waan ol bahuu qabu ol baaneellee hojjechuu wanta akka badiin qabu ol baateellee akka arganitti Oromoon hagam akka gahu baay'ina nama maaliif hagam akka gahu baay'ina isaan arguu danda'a warri sooshaal miidiyaa sunillee Oromoo maal akka ta'e. Kanaaf bakka immoo icciitiidha waan akka icciitaa itti fayyadamantu jira. Waan akka icciitaa san keessumaan osoo irratti dalannee keessumaan irratti dalagutu furmaataa jedhee. Mee waan mariitti akkasii kenna. Tariisi warroonni sooshaal miidiyaa hundi isaa dhaga'a. Tana yoo fedhan koroon godhanii haa fudhatan. Gaafa waa hojjechuu barbaadan daayirektii qofa waa hojjettee milkoofta. Waa hojjetta yoo jettu. Daayirektii qofa. Akkanatti qofa lafa tokko akkana qotee qofa dhagaan as jala jiraachuu danda'a. Bakka tana gahuu hin danda'a. Irraallee dabee seenaa jiru. Kana maaliif siin jedhe paartii bilisummaa yeroo ammaa kana keessatti shaamizii isaanii godhatanii yeroo ammaa deeggartoota jedhanii bahaa jiran. Deeggartoota jedhanii ba'an kan fakkeenya biyya naafaatti keessa jiru kana keessaa eegallee shaamizii isaa kun godhee bitadhee hojjechisee godhee faallaa isaa deebi'ee Abiyyi Daawo yoo jedhe dhiibbaa irraan gahamoo hin gahu. Dhiibbaa irraan gaha biyya bara. Maaliif shaamizii isaa godhee waan naannaayyuu dhiibbaa irraan daawon jedhe Abiyyi. Jibbaa daraan jibbaa
isa jibbuu mul'isa isa balaaleffachuu mul'isa isuma uffatee isuma balaaleffachuun akka faayidaadhaan bitan akka tishatiitti uffisanii dirqamaan isin kana jedhaadhanii afaan kaayanii hin jedhu kana hin jedhu sima mataa keetiin jedha fakkeenya si kaasuu danda'a waan kana irratti ammoo dhiyoota na lolatti holgayii teessisanii qarshii kuma 500 isinii kafalla turgoo jedhanii holgayii tolnaqanii wayita waa'ee maqaa isaadhaan wayita isaan plasmaadhaan isa mul'isan itti jedhamu mana galma keessatti waan siraaju qaamota amanamoo irraa dhagaatiin waan kana gaaf kan maal ta'anii maqama isaadhaan mabbichuun ka akkanaati abiyyiin ka akkanaati wayita jedhan jedha kolfumaa fi itti baacuu malee waan biraa waan geegessanii waanuma qabatamaa main point wannummaan nama kana walgahii waamneef kana jedhanii osoo firii takka addaan hin fudhatin addaan bayanii adda yaa'a. Sanuu waraanas qopheeffatanii hiriiras ni baatanii abiyyii kennettanii deeggartan jedhanii isaan qophii akkasitti marii akkasiifa qaban. Adeemsuma qeerroo kana qeerroo isaan bitanii uffisanii jedhan kana bitanne garaa keessan hafuratanii jedheera maqaa bakka garbaa mallaqaa malfallee hafuratanii aga nyaatan lafti illee ta Oromooti. Mallaqni illee ka Oromooti sabbata aayyoof aabboo keenyarraa hiikame bakka biraatiin finne maqaa uummata kanaatiin alaallee yoo taate kadhate malee kophatti waan nu waa isaa kennan hin jiru. Haa nyaatu haa fudhatu uummanni keenya hin deeggara kanarratti garuu fudhatanii akkuma ati jettu shamisi masaasan gaggara galchanii isatti iyyuudha kun daraan addunyaanis gaafsan sammuu keessa galfattee seeraan itti yaadde waa'ee namticha. Mee egaa waa malee isin hin jedhe. Waan si kaasiif atillee waan garaa kee keessa jiru kana ol baaftee jirta. Keessanuu magaalaa Dodolaa qofatti miti. Torbee darbe kana keessa guyyaa lama sadii dura Awwadaa irratti taatee addaatu ta'amee ture. Awwadaa irratti. Awwadaa irratti gaafa Shimallis Abdiisaa mootummaan naannoo tokkoo gaafa dur kabeen simatanii ililtaa bahanii akkuma shaashaa irratti argitanii taleeti Lammaa Magarsaa siinqee faata siinqeetii fi fardaa maaliin jala ulluusisanii fuudhan. Shimallis Abdiisaa ijoolleen Awwadaa seenaa ajaa'ibaa irratti dalatti karaa irratti cuftee karaa irra dhaabaa oolte jedhan. Waan kana dhageettee ati akkamiin ilaalta? Waan kana dhaga'ee social media irrattis waa hedduun argee hedduun dhaga'e. Maal mul'isa kun? Akka uffee jedhanii uummataan ajaahamanii jiran ilaalaale oluma argaa deeman oluma qajeelanii akkanumaan deeman malee bakka deemaa jiran sanii jaalala qabnaa jibbaa qabnaa jedhanii warra addaa waan baafan agadaa baalaan dubbii haalaan jedha Oromoo. Ilaali nama kun adiidha kun gurraacha jettee haqa atafoo qabdutti waan galleef ummata Oromoo isaan dursee isaan dura deemee jira qeerroo qarreen Oromoo ummata kanaa yoomiyyuu akka waa galan durallee sirnaa abbaa irree jalatti isaanummaan kabiraa dhiisimee dargimaa asuyyuu wayyaani majalatti jechuudha laatif jalatti namni golaa golloo ta'e nutti mul'isaa ture namni isaanii ergamtuu ta'eetiin diina kana matatti baateetiin nurratti koorsaa ture isaanuma sanillee beekuu wallaalan hadhallee deebanamoo bilsigennaa jedhanii warroota nafxanyaa afaan boollaa dachaatee afaan boollaa irra jirtu kamallas afaan keessa gadda'ee achitti nurraa gadi awwaale san afaanii ol dachaasee namtichi nurratti sirreessisuu jira keessattuu hadhallee Shimallis mataa isaatii dhaama Wama boru seenaan si gaafata goobana daaceetiin addan jirtu. Goobanni daacee yeroo sanitti ijaaraa dukkanaa keessatti uummata keenya akkasuma hadha bareetee jirti. Ijaaraa 21ffaa keessatti yoo gosummaadhaan inni mataan isaa ilma tuulamaa ta'e ilma tuulamaa ta'e ilmaan tuulamaa angoon nu harka jirti angoon nu harka geette angoo kanaaf Oromoon kaabaa kibbaan kana ta'a jettee waan uummata keenya dogongorsiisu taate seenaan illee si gaafata seeraan illee si gaafata warroonni ammallee akka isaatitti karaa andeeme deema karaa andeeme deemta malee jedhaniitiin ganamaa galgala hidhaa jiran ajjeesaa jiran biyyaa ari'aa jiran dhukaasaniitiin galaafataa jiran yerootiin qarriitiin gudeedhaa jiran duubsiinaa jalaa hin bayan har'allee jechuudha Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa wanti du'aaruuf wanti du'aallee tureef Finfinnee irraa yookaan Kare di bata kakawateetiin. Yaa dhugaa. Ha? Finfinnee magaalaa guddoo waliigala Oromiyaa kun. Ilmaan Oromoo. Kanaaf Oromoon isin buqqa'iniif ilmaan tuulamaa ilmaan macca irra caalaan mee Oromoo keessa jiraatu haa jennu kan maan jiraatu illee ta'e silaa diinatu keessa jiraata. Yoo achi fudhatte Oromoon kaabaa kibbaa waan kanaaf dhumaa ture. Waan kanaaf dhumaa ture har'a waan kana wallaalee ilmi tuulamaa yoo karaa bilxiqinnaan deemtu kana qabatee deemu seenaa jalaallee hin bahu.
lafeen Taaddasaa Birruullee isaan argiti. Lafeen Maammoo Mazammarillee isaan argiti. Lafeen Agarii Tulluullee isaan argiti. Maaliif Oromoon waliin du'aa jira. Waan dhabnullee waliin dhabne, waan qabnullee waliin qabna adda hin qabnu. Wanni Awwadaa irra, wanni Harargee bal'aa irra, Boorana irra, Raayituu, Baalee fudhu, Gujii fudhu, Boorana fudhu, Wallagga fudhu. Wanti uumaa tureef Oromummaa waliin qabnaaf malee yookaan gaarii takkatti maasaa takkatti achi qaba jedheetiin mana tokkotti achi qaba jedheetiin hadda gantoonni fi yartuu ilmoon sanyii gadhee reefu fira ofiitti ofiitti jedhanii gadheen dhalatee dhalatuu muddatiin gadheen tokko ammallee faana gobanadhaa jee qabattee deemtu sun haraqee dhuddee ta faayidaa ofii haraqee gurgurataa turte hedduutu jira godina addaa naannaa Finfinnee cinaa naannaa Finfinnee san maaliifi nama naannoo sanittis yookaan mooraa Finfinnee sanittis baratee baadiyyaa sanii yookaan magaalota godina addaa kanneen keessallee babbahee waallee arge adeemsa makeenaallee argaa turre nama yookaan ogummaa keenya kanaallee mattii sanii babbaanee waalaallee argine ummanni keenya kun ammallee kan galiiniitu jira kan dammaqintu jira yookaan amantaadhaan yookaan faayidaadhaan sobanii nama keenya walitti buusan Oromoon waan qabu waliin qaba. Jeneraal Taaddasaa Birruu kamtu kiristaana kamtu islaama jedhee dhiiraa irratti fakkeenya godhee Oromoo walitti jisee walitti boochisee walitti nyaachise amantaa abbaa moo barbaade ta'a amanu amantaaf manaan baane jedhanii sabboontonni ta'een asiin dura namni meeqa akka islaamni gara na baya kiristaanni gara na baya jennaan Sumaalee irratti qabanii akka itti fixanii ijaarrata seenaan ni kaasa waan san yeroo hedduu dhumni walumaan nu fixaa jedhanii Oromummaadhaan waliin dhuma har'allee Oromummaadhaan akkasii waliin dhumu waliin dhaabbachuutu nu barbaachisa warroota gantootaaf warroota hambaa warra haftee durii sirna durii qabatanii ammallee sobamanii harma keenya walirraa eessa walfin jedhanii harma amaaraa hodhanii jechuudha nafxanyaa hodhanii naannoo san gurguratanii isaan buqqisanii warri mana viillaa irratti ijaarate gamoo irratti tarreesse isaan laalu kana namni keenya kun maa buqqaafi namni keenya kun maa kana ta'aafi maaliif achi keessatti ergamtuu ta'eetiin haftee isaanii nyaatee jiraataaf lafa ofii irratti Oromoon lafee itti dhabaatu lafee itti cabaatu kana wallaaltee hadhallee gantuun yartuun jechaadha nu gurgurachuu jirti warroonni kanarra jirtan ammallee deebi'a dammaqaa waan qabnu walumaan qabna waan dhabnullee walumatti dhabna wanni hayyuun kunis har'a dacha'anii hidhamanii mana hidhaatti hiraarfamaa jiraniif attamuma danda'a Oromoo kana dabarsinee kenninaaf maaf kenninaaf gaafa kooyyee caffee irratti Jawaar baheetiin dubbate gamoo sana harkatti qabe har'a eenyutu bahee harkatti qabe qoqqoodataa jiran yaa'anii qodachuu jira waan gaafii Oromoo tokko gaafii Oromoon gaafatee irratti dhumee irratti du'e maal deebisanii yaabboleessanii mee kalma wal qabatee keessaanii dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teekinooloojii sagantaan keenya guyyaa irraa haaluma yerootii fi haala taatee Oromiyaa keessa jiru seenaa kaasnus seenaa fi yeroo ammaa keessatti maaltu jiran billuun Oromiyaa nu dheeressite Oromiyaa guutuu nu naannessaatti jirti billuun keenya ammallee kan itti fufuta wajjin turtii gaarii mee billuun keenya irraa kun Oromiyaa hunda naannee Oromiyaa irraa hunda guutuu irra dubbatuuf deema tariitii bilisiqinnaanii eega saamuun hin oolle eega saamne eega moolle heeruun hin oolle eega saamuun hin oolle akka Adeenech Abeebeetti haasa'amu jechaatis jiran kanaafuu akka Adeenech miliyoona 40 kan osoon hin beeknetti kiisha kasgassee naqu kan tarii eessaa dhufe kochee gurgurataa jirti. Wanti tuni yaa obboleessa kiyya baay'ee nama dibde. Ayyee. Wanta kanarraa waan bal'inaan beeku sin qabu. Ayyee. Haa taatu akka miidiyaa irratti jedhanii waa hunda dubbatanii argaa jirru kana. Ayyee. Miliyoona haganaa kana namni akkaawunta dhuunfaa irraa qabaachuu jechuun. Ayyee. Eessaa maal hojjete? Ayyee. Maal dalagee? Ayyee. Eessaa akka fide? Ayyee. Anaa miti addunyaa hundaafuu gaariidha. Ayyee. Si gala. Tarii mindaan si kajaa dhufa kan ta'inna. Ajaa'iba kuni osuma bira tarree bakka kana. Mee wayiifin si gaafadha. Tariiti malli maali jedha? Malli maali yaa Oromoo fala dhabne kanu nyaatu malee kanu yaadu dhabne jedha. Gaafa kanu nyaatu malee kanu yaadu dhabnu kan uummata Oromoo irratti haalli deemaa jiru waan ulfaata. Tariiti
Shimallis Abdiisaa Oromoo gurgurata. Adeene Cabeebee Finfinnee gurgurati. Takkalaa Uumaa Finfinnee gurgurati. Kamtu Oromoo ta'uu deema hundi silaa Oromoo nyaachuu deema. Kana bara faleessati waan Oromoo yaadu waan Oromoof ta'a. Uummata Oromoof hooggansa Oromoo haqa isaa kana eegee haqaan baan barbaadu. Kun isaa kana isa hoogganee bulchaa jedhamu waan dhabameef wantu kan hunduu siin jedha faayidaa ofiitiif dalaga gurgurataa turte. Adaamaa irratti waan dalagamaa turan. Shaashamanii irratti waan dalagamaa turan. Asallaa irratti fudhachuu dandeenya. Laga Xaafoo laga Daadhii irratti. Godina naannoo Finfinnee kanneen irratti. Kaabinoonni hadda garaa baasanii garaan isaanii haga gootaraa haga nagaa huni maal akka eessaa akka fide. Mallaqa kana eessaa akka fide. Walumaan argaa jira. Isaan kana baranii kana faayidaan kunniin isaan baree har'a uummanni Oromoo dhiigni wanti dhangala'uuf lafee wanti gurgutaa'uuf isaan kana baranii harka kana barate doodhatu socho'aa jedhani. Isaan kana baranii eessatti saba ofiitti yaadan osoo saba ofiitti yaadanii kun maaf dhufu eessaa fidaniiti nama kamii ol dandeettii qabanii kan hojjetaniiti maallaqa kana akkamti isaanii irratti argama. Tokko isaaniitti hadha isii fakkeenya kaasaniiti waa'ee isii dubbatan malee hundi isiitu kaabee hundi kanu ati godina Oromiyaa biyya hooggantu dhiisii tammaan takka aanaa keessa jirtu maal faayidaa kanarratti itti golfitaa jirtu. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teekinooloojii. Taateen keenya yookiin billuun keenya kanarraa Oromiyaa keessa naanna'ee karaa Finfinneetti deebi'uuf deema. Tarii Oromiyaan keessa maaltu jira kan jedhu keessaan naannoo Dodolaatii fi naannoo garagaraatti uummanni bilisiginnaa wajjin yeroo ammaa kana taatee garagaraa gochaa jirtan of eeggannoo akka gootaniif keessaan kaadiree fi kaabineedhaan naannoo garagaraa magaalaa Dodolaa keessatti maqaalee isinii kaaslee isinii dha'uun kan dandeenyu keessaan dhalataa gandaati. Ammoo nutis kan keessaan nu gahaa jiru osoon maqaa keessanii fi ammoo suuraa keessanis miidiyaa addunyaatiifis seenaa keessan hin badin akka irraa deebitan isiniin jedhe. Maqaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teekinooloojiitiin guyyaa har'aa istiidiyoo kanatti dhuftanii nu wajjin qophii akkana gochuu keessaniif maqaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Teekinooloojiitiin ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa isiniin jenna. Mee sagantaa xumuraa yoo qabaattan uummata keenyaaf kadhaamtan caraa isinii kenna. Ayyee galatoomii obboleessa biyya sitti waamtee naaf gartee sagantaa bal'aa kan wajjin negeessuu koosiitti gammada. Gungume Finfinneerraa gungume Oromiyaa gungume gaaf tokko roobuun ooluu gungummi rooba hime gungummi reemam chachabuloo. Kanarra jabaa Oromoo tukuun itti bubbiseera yeroo suniif